Namni boonarraa qulqulluu tahe warra jannataati. Namni waa miliifatu al-ghuluul jechuun yeroo boojuu waan boojite san rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wasallam kannuu qabda guutuu isii yoo hin mileeyfanne ati warra jannataati. Yoo liqii hin fudhanne jaalowwan kiyya ka islaamaa isin warra jannataati yoon isin hin jeekkam jette. Qur'aana qara'uu zikrii toltutti nama ajajnee hamturraa nama dhorguu yoo taate malee yeroo cufa haasofni hin barbaachisuun isin hin jee. Khalqii ammaan tana makiinaa mootummaa ooftu boona isii hin agartu maalayyaa yoo qasaate. In agarre kana ani bar tokko kana awoo saahibiin hun dubbistu jennaan barri isin hin agaruu jee obboleeyyan kiyya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، جالوانك يا كإسلاما خطبان تين يتأرانتنا hujiilee jannata nama neetu tajechuu irratti deemtii jechuu. Rabbiin isinii fi maatii teessanuu warra jannataa rabbii isin haa godhu. Haasawni kun haasawoo dheera. Hujiin jannata nama neetu obboleeyyan kiyya ka islaamaa hedduudha. Garuu oowwa kanaa waliin waanuma shan qofaan isinii fidee dhufe. Hujiilee jannata nama neetu san keessaa jaalowwan kiyya ka islaamaa ta duraa arraba ofii tikfachuudha. Arraba ofii kana qabu mucucaatiinsa arrabaa waan taate ka dabare jalaa fi gubbattuu waliin laallee jirra. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في الحديث الذي رواه الإمام البخاري في صحيح رحمه الله وأكرم من حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنهما أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. نمني أفنا قبيجي ما بين لحييه وان جدو أريد إسال لما نيجرو نمني أفنا قبي الرب إسابان كان من همن كان ما ولدت هندر كرقاج أبوهم باني وانما مجتات سأفاني وان جامج أفراه نما أفقب ججو وما بين رجليه أما اللي وان جدو ميل لمان إساجرو نمني أفنا قبي سن قام صالات إسنينجا أضمن له إسافين أفقبا الجنة جنتان إساف أفقبا جي. ور رسول ربي صلوات الله وسلامه عليه إسني في ماتي تيسنو جنة أفقبا ربي سناتا سيسو. الرب أفيتي في جالو وانكيا كإسلاما قام صلاة أفيتي كفجون ما يمني إسي من جنتات إسنينجا نبيتني الربني هما دجالو وانكيا كإسلاما بيتك akka jiiduu godhu waanuma ishaa'aat arraba tana jaalowwan kiyya muslima jidduu ammaan tana nagaya dhabamee firqaan heddummachuun maaliini jaalowwan kiyya ka islaamaa arrabaa ni bar arraba ofii tana haa tikfannu waanuma barbaachisaa taate akka ka dabare waliin jenne qur'aana qara'uu zikrii toltutti nama ajajnee hamturraa nama dhorguu yoo taate malee yeroo cufa haasofni hin barbaachisuun isin hin jee. Ammaan tana yoo khalqii ilaaltan nama gaddisiisa. Namuma jaalowwan kiyya ka islaamaa ulamaa'ii fi daa'ii saadiqootatti duuluudhaaf warra qophii taheetu jiraan isin hin jaa. Haa ulaa masaakiin akka seera sanii ta'oo feetanii Gurbaan takka ajallakumullah maal jee ni beeytanii? Aalima guddaa Allaama Ahmad Tuulaa hafidhahullah wa ra'aahu wa matta'ahu Allahu bisiyati wal aafiya isa kana arrabse. Jaalawwan kiyya, maaliif arrabsitee je'eetiti tokko isa gaafate. Humaa takka hawaasaaf hin goonee je'e. Jaalawwan kiyya, mee laala, humaa takka hawaasaaf hin goone. Wanni inni godhu jiru beerran walaloo haffachisiisu jiraawi. Targeetii isaanii eenyu ni beeyta? Ulamaa'ii fi daa'ii saadiqoota dha'u. Haa ulaa masaakiin rabbiin diina hin galche biyyi itti godheen isiniin jaabar. Arraba keenya keessaawuu ulamaa'ii fi daa'ii saadiqootarraa nama cufarraa qabachuu qabna. Isaan kasaanii jabaadha. Haafiz Ibnu Asaakir kitaaba isaa taariika isaa keessatti maal je'ee fide? Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Yaa obboleessa kiyya, anaa fi atuu rabbiin sodaa isaa nuu haa kennuuf. Beekii jee, foon ulamaa'ii summiidhaa jee. Namni foon san afuunfate ni dhukkubsataa, namni foon ulamaa'ii nyaate ni du'aa jee. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, duuti isaa bar du'a dhugaa san du'uutuutu irra jira. Allahan jalla jalaalu qalbii tee ajjeesuunis himokoraa. Qur'aana qaraatee humaa takka hin bochu, waa'ee jahannamsitti odeessanis qaamni kee suukanni sin baasu, qalbii tee si ajjeesuudhi si mokoraa jee. Jaalowwan kiyya, arraba keenya haa tikfannu. Namni arraba isaatii fi qaama saalaa isaa tikfate booddeen isaa warra jannataatiin isin hin jaa. Talammadaa, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, waan laaftu godhuun isii ammoo jabduudhaan isin hin jaa. Salaamtaa facaasu. Salaamtaa yeroo wal agarre assalaamu alaikum jennee facaasuun maayyin isii warra jannataatiin isin hin jaa. Ka akkana jee ana miskiina humaan beeyne kanaa mitii bar, rasuula rabbiitii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تهابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تهاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. جي جنة هنسنتني هم أمنتنت. إيمان جتشون الربان جتشو قومان دقومسو arkaanni isii jechu roga qaamaatiin dalaga irratti irra bobbaasu. Hin amantanii jannatan seentan hamma amantanitti. Ammallee iimaana guutuu san hin amantanii hamma wal jaalattanitti. Wahii tokkorratti isin qajeelchuu hiije, waan san yoo hojjettan ka wal jaalattanii jennaan deebiin bakka tana jirtu ee jechuudha. Rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam afshu salaama baynakum, salaamtaa jidduu keessanitti facaasaa jee. Jaalowwan kiyya, yeroo nama takka muslima ta'uun isaa sii mul'atte assalaamu alaykum je'iiti salaamtaan wal jiraachisu. Allahan jalla jalaalu nama salaamtaadhaan isin jiraachise ta isii sanirra caaltu deebisaaf yookaa qixxee isii deebisaafii je. Namni tokko yeroo assalaamu alaykum isiniin je irra caaltuun isii wa alaykum assalaam wa rahmatullah jechuu. Yoo inni assalaamu alaykum wa rahmatullah isiniin je, wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu jechu. Yoo inni assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu je fixee jiraan moo akkam? Ati ammoo sagalee ta'e ol fuutee wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu jechuudhaan isiniin jaajalo. Amma ta dhabamte namni jama'aa isaa qofa irratti salaammate. Yoo salaammate yoo, jaalowwan kiyya ka islaamaa, haraaraan imaanaa san hin jirtuun isiniin jaa. Nashaaxaan namaaf hin deebisanii keessaa an lubbuu tiyya irratti tana isinuma irratti hin agarree bara. Assalaamu alaykum nashaaxaa yeroon isiniin jiru wa alaykum salaam jettan akka nama liqiina irraa qabu dhoysatti nama liqiina irraa qabutu jira. Kan libaa liqizzaay nashaaxaan keessaa'uu nama mooraaliin namaan joomu akkasitti namaa deebisuudha. Gaafa tokko garuu yeroo garii dogoggorri abbuma bira jiraachuu malti bar. Taarika bareedaa tokkoon isinii hima salaamta irratti karaarra. Gurbaa takka waajjiraa takkaaf inni dura taa'a isaaniiti. Inni kun maal jechuu itu isa keessa dhufe? Warri na wajji dalagu kuni nan jaalatanii jechuu eegale. Obboleeyyan kiyya, nama zigaaluun durattis yeroo gariitis, obboleeyyan kiyya, if zigaaluun san bareedduudhaan isin hin jaabar. Yeroo salaamtaa ji'u kana salaamtaa hin deebisaniif. Gurbaan kun aaqila maal jee? Boru yoo rabbi jee insha Allahu ta'ala salaamtaa anis haraaraadhaan iimaanaan guutamteen isaaniin ja'aa je'eetiti waajjiraa isaa dhufe. Yeroo dhufu assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu yeroo je'uun Warri waajjiraa keessa jiru cufa waaleykum salaam warahmatullaahi wabarakaatu jedhanii deebisaniifi if keessa deebi'ee ammas maal jee gurbaan kun aqilaan isin hin jeebar lakkaa rakkoon anuma bira jirtii jee duraanuu ammas naamusa salaamtaa tanarraa bareedduu takka isiniif haa himu gaaf tokko gurbaa tokkotuutu warabbil kaaba taarika tana ani isiniif hima jee waan dhufne aboo ati salaamtaa naan hin jettuu naan jee gurbaan tokko narra xiqqaadhaa bara aboo bar silaa naamusa an siin jee atiitu hin dhageenye hin jeenan akkamitti jennaan guyyaa akkanaa atii abalu abalu wajji kana bakka san taa'u jirtu an salaamtaa je'ee ati naaf hin deebisne hin jeen ati abalu san wajji dhaabbachuu hin turre an siin je'ee gaa hin jeen ammas gaafa akkanaa akkana akkana akkanaa bakka akkanaa jirtan san siin je'ee ati naaf hin deebisne hin jeen gurbaan maayyii irratti elje garuu silaa naamusni akkam jeen naamusni akkami ni beektaa hin jeen sheekootii lamaaniituutu hadiisa kana odeesse gurbaa xiqqaatuutu obboleessa isaa ka isarra guddaa irra salaammachuu qaba. Ijoollee xixiqqoon nama isaanirra guddaa bakka hedduu namni taa'ee yoo jiraate nama muraasa tokko yoo ammaan tana namni 10 as bira taa'u jiraate namni 3 yoo irra dabare sadeen kanaatuutu jara hedduu san irratti salaammachuu qabu malee vice versa miti faallaa miti yoo makiinaan deemu jiraate ka makiinaa saniitu nun jechuu qaba arraan tana garuu nuti qalbiin teenya iimaanan qabduumi masaakiina shari'aa islaamaa wahii beeyna nama tujjaara jenneetiti lafaa kaateetu isaan salaam jettan ka salaam siin jechuu qabu silaa isaa maaliif ni beektaa tawaadu'a if gad qabuu isaa agarsiisa gaa makiinaan isaa deemu jira moo kam khalqii ammaan tana makiinaa mootummaa ooftu boona isii hin agartu maalayyaa yoo kasaa ta'e hin agarre kana ani bar tokko kana awoo saahibiin hin dubbistu jennaan barri isin hin agaruu jee obboleeyyan kiyya. Haadha miskiin haadha miskiin wamaa akthara almasaakiiniin siin jaa obboleessu laa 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 ka makiinaan deemu san isa if gad qabinsa isaa agarsiisa kilaaksi kaalii san dhaweetiti assalaamu alaikum ahibbatii je'eetiti dabaruu qaba garuu isin jaalowwan kiyya rabbiin isin addunyaa fi akhirattu warra irra caaloo sanirraa rabbii isin haa taasisu sunnaa rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam warra jiraachisu rabbii isin haa taasisu laala hadiisa imaamul bukaariin sayee isaa keessa fide rahmatullaahi alaihi rahmatan waasi'a anas ibni maalik radiyallahu an ka sahaabaa guddaa siidaa aalima rabbaanii sanii joollee xixiqqoo taphatturra irra dhufeetiti assalaamu alaikum wa rahmatullah jeen yeroo kana darasaa isaatu ture abu muhammad thaabit ibnu aslam albunaani rahmatullaahi alaihi rahmatan waasi'a hay ati joollee xixiqqoo irratti salaammattaa jennaan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasaabi wasallama joollee xixiqqoo yeroo agare ka irra salaammatu tahee isaanirraan eegina isin salaamtaa je'aniin isiniin ja'a tasadaffaa tana jenneetiti jilsa istiraa hojjeteen obboleeyyan kiyya sodaa rabbiitii fi amala gaarii qabaachuun jannata nama geessitin isiniin ja'a hadiisa imaamul bukaariin adabul mufrad keessatti fide وإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن ماجة في سننه بسند حسن رحمة الله عليهم رحمة واسعة من حديث أبي هريرة أيضا رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن أكثر ما يدخل الناس الجنة إرجما ربي صلوات ربي وسلامه عليه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وسلم نقافة من وني إرهدو إلمنا ما جنة منكو مالي يا إرجما ربي جنان قال صلى الله عليه وآله وسلم تقوى الله وحسن الخلق الله إيجاتو في حالته لوراجي كدبر غباب دوتي وجلال ربي صداچو جچون جل جلاله ربي وان إني غدا نونجي جل جلاله غدو وان إني ديسا نونجي ديسو وسن إني نوكايسن دبرو دبو حسن الخلق جچون أمو كدبر روغا أفران سن قبدي ولين جنة صبري قبدي إفا قبدي شجاعة قبدي على عدل قبدي ولين جنة ربي لمن تناون واغنو تان جلسة الاستراحة بودا وجديونا أنيس كرين دبر سنين ري ورد دغيفته ورد لغت ربي واغورو نچوفاتي فو ربي يا دا مراد كين ربي واغوتو قاموان كين إبد جهنم رتي حرام غودي ور جنتات ربي واتايزو إخلاص اتباع صدق في استقامة ربي واغنو بكم صفائدك أبو ربي واشلمو توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين. وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وأشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Jaalawwan kiyya ka islaamaa hujiin jannata nama neetu akka waliin jenne hedduudhaati. Ta afuraffaa maali ni beeytanii? Waan sadeen tanarraa insha Allahu ta'ala waan hin ammaan tanna isin himu. Namni waan sadeen tanarraa qulqulluu ta'e inni warra jannataati. Namni boonarraa qulqulluu ta'e warra jannataati. Namni waa miliifatu al-ghuluul jechu yeroo boojuu waan boojite san rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kannuu qabda guutuu isii yoo hin mileeyfanne ati warra jannataati. Yoo liqii hin fudhanne jaalowwan kiyya ka islaamaa isin warra jannataati yoon isin hin jee akkam jette waan sadeeniin isinii hime tana tanarraa yoo qulqulluu taatan isin warra jannataati. Ka akkana jee hakiim hassanii mitiiti irra caalaa khalqiitiin isin hin jaa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده وابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع وصححه علامة الألباني في السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث ثوبان عليه من الله الرضوان أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال روايان من فارق الروح جسده جد روايان أمو من بريا نمني قل قلاوي وان سدين تنرى نمني قل قلاوي إني سن ور جنتاتي نمني بونرى قل قلاوي كدرا من كبر بونرى نمني قل قلاوي والغلول مليفة سرى نمني قل قلاوي والدين لكرا نمني قل قلوته ور جنتاتي جي مالي في نبيتني جالوون كي كسلاما واني سدينتون وان قديدا وان قتيك أبدومتي نمني بونان المتكبر سن الله مرة ملتي كبريان جل جلاله ilmi namaa eenyu ati ka boontu eenyu an kaniin namatti boonu ana kaniin jiru eenyu obboleesso akka gaditti waliin jirre buurrii gurra keessaa oduu qabduumo waan ajaa'aa garaa keessatti baadhattee oduu deemtuu ana anaan tun eessaa dhufte nama xiqqaata boona jechuun jaalowwan kiyya ka islaamaa huccuu bareedduu uffachuu oduun ta'in akkuma rasuulli salawaatullaahi wasalaamu alayhi hadiisa imaamu muslim sayya keessatti fide rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a abdillaahi ibni mas'uud irraa dhufe radiyallahu anhu الكبر بونا جتون بطر الحق وغمط الناس أي اهتقار الناس بونا جتو يرو فسر صلى الله عليه وآله وسلم بطر الحق أي دفع الحق دقاتنا ديبسو دقا أكفيتت يو اتهم تنمني بونا جالو وانكيا إسن الراهن كيبلو مالف إنيغا خلق الرا أوليمي جالو وانكيا إسن تدقو دا مالي بو بوليسو إيه واهتقار الناس tuffiidhaan nama laalu atifaan nama taatee haasoytaa nama taa'umsa keessan namaa jiruun agarre kaanoo miliifachuun jaalowwan kiyya ka islaamaa hattummaadha hattuun jannatan seentuun isin hin jaa jaalowwan kiyya ka islaamaa waan booji'an san guutuu rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wasallam kannuu qaba yoo miliifate yoo hate jechuu bar abadan gadheedha gadhee jannatan seenu liqii amaanaadhaaf bakka tana xiqqoo haa fassarruun mee علماء رحمة الله عليهم رحمة واسعة بر حاجات تنما جسامي جالوون كي اسلاما اكما ريف دعاء سني غود امل سني غود ربي فولا نما دور ربي سنين ابينين سنين جا رزقي اسا حلال الله بلو اسني في ماتي تسني تو ربي سني تي حاجبسو ور ربي تي حاجو ملي علم نماتي تي حاجم ربي سنين تاسني لقي فدت نين كفلا جي يو فدت يو دوي الله جل جلاله إرا كفن garuu riyaalitiin ammaan tanaa hawaasa keessa ka jirtu akkana oduu maallaqa qabuuti bar liqii isa jirtu isarra jirtu kafaluu dhiiseeti jaalowwan kiyya islaama mana isaa bar farshii bitataa bar allaamatu ibnu uthaymiin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a inni warra su'uudiitiimi ta su'uudii san yeroo himu garuu aalimtichi wayii ta su'uudii qofa hime ta biyya cufaatuu hadiita tana waliin fassari akkanaa jee odoo liqiin isarra jirtu zulmii biraa hojjechuu jira beetee maallaqa kafaluu dhiiseeti makiinaa faa bitatanii jee biyya teenyattillee wanni sadeen tun gadheedha gadi jaloo tana sadeen irraa bilisa rabbiin waa baasu ta shanaffaa jaalowwan kiyya islaamaa salaata subiitii fi salaata asrii jamaan salaatu salaata subiitii fi salaata asrii namni salaat warra jannataati rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi lmuttafaqi alayhi min hadiisi abi muusa al-ash'ari رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من صلى البردين دخل الجنة صيغة ماضي تيني إبسيبر من صلى البردين نمنك أبنا لمن صلاته دخل الجنة سيدخل الجنة الجنة سينجرا Ni seenaa hin jenne seenee jee jaalowwan kee islaamaa qabbanti lamaan salaata subiitii fi salaata asriiti. Maaliifi qabbana lamaan jaamte ni beetanii? Salaanni asrii jaalowwan kiyya akka hoggumee waliin jenne wahayyuufuu namni ammaan tanaa hayyama ni fudhata, aruuzaaf ni fudhata, garuu hoggu takka deemeetiin salaataa hin fudhatu, yeroo ni ulfatti. Asitti yoo laalte ammoo barcarra jiraa dabarsee namni gariifaa yeroo magriiba azaanuuf daqiiqa 5 nama salaatuutu jira. Faweeluun lilmusalliin keessa seene sanis alladhiina hum an salaatihim saa'uun. Yeroo galgalaa sana ammaan tana waan meeqaatu mashguula nu godha, chaatii nu godha. Obboleeyyan kiyya, hadiisa takkichaa tana jecha aalima tokkootiin fassaree nurraa haa dhaabu khutubaa teenya taarraan tana. Allaamatu Ibnu Baaz rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a, namni salaata subii balleesse sifaa munaafiqaa qaba. Hadiisa rasuulaati sallallahu alayhi wa sallam, wal hadiisu muttafaqun alayhi min hadiisi Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, isaatu jeebar qur'aana qara'uudhaan yoo salaati subii isa dabarse laa yajuuz, haraam guddaa, sifaa munaafiqaa qabdaa je. Maalayyaa chaatiidhaan yoo dabarsineenoo qur'aana ee galgala guutuu qara'ee salaati subii laa obboleessa obboleessa sifaa munaafiqaa. Maalayyaa maalaa ya'aniidhaan, chaatiidhaan, filimaan TikTok irratti waan nama kofalchiistu laaluudhaan yoo salaata subii balleessinee hamma aduun nu baatuu yoo taane hoo laa yajuuz. Salaata lamaan tuni dhiirummaan teessan bakki itti beekamtu salaata lamaan tanaa. Yoon isin hin jee warri kaan dardaraan sin jaabar, salaata asrii, ishaa'iitii fi subii irratti dhiirummaa teenya haalaalluu. Jaalowwan kiyya islaama, asuma irratti hin dhaabaa. Tana shanan tana naa guddifadhaa. Yoon hin dhugaa qunname Allah irraayi, yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi shayxaana irraayi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee an itti hojjechuu dhaburraa Allah hin tikfama. Isiniif karaa jannataa dildila ta'ee ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billah na darburraa isa Allah anin tikfama. Anis kan hin dubbadhe, isin warra dhaggeeffatu warra dalagatu rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu rabbii yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate cufaatuu rabbii walitti nu haa qabu. Obboleeyyan keenya ka miidhamaa jiru rabbiin isaaniif haa dirmatu. Biyya teenya tana rabbiin ni danda'ati, nabbiin biyya nagayaa rabbi nu haa godhu, rabbiin biyya quufaa nu haa godhu. Nama biyya tanaa fi orma miskiina kana hamtuun barbaade hamtuu isaanii rabbiin isaanitti haa deebisu. Obboleeyyan keenya ka hidhaa keessa jiru rabbiin hidha irraa baasee rabbi nu haa gammachiisu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واهم الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم أونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أغلل عددهم، اللهم فل هدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأدائك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.